ለይቅርታ ነው። በጣም ይቅርታ ማለት የምፈልገው አንድ ሰው አለ። ብዙ ማይባሉ ነገሮችን ብያለሁ። በጣም ብዙ ስድቦች ሰድቤዋለሁ ቡርኬ በጣም ይቅርታ ማለት ፈልጋለሁ። ዛሬ መጣሁት ቡርኬን ይቅርታ ልጠይቅ ነው። ከየትኛውም ጊዜ በላይ ይቅርታ ጠይቃለሁ ቡርኬ። አስቀይሜሃለሁ፣ አስደብሬሃለሁ ማለት ላንተ ይሄ አይገባም። ኦሬዲ ይቅርታ መጠየቅ ትልቅነት ነው ፋሚሊ፣ ትንሽነት dhiifama gaafachuun kan kee viidiyoo nutti osoo hin taane bakka burukeen jiru dhaqin jilba burukee miila burukeetti kufiiti burukee dhiifama gaafadhu. Dhugaa rabbii dubbachuu jechuudha. Baqaqsee si haa baasu waaqayyo. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuh. Obboleeyyan kee akka qaaliiwwan masaala kee rakkamooltan nagaa keessanii baga rabbi nagaan ulfatee wayitii kanaatiin gahee teessanii jira mara keessan bakka jirtoota nagaa firaman rabbii isin irraa jiraatuun jecha dhiifama guyyaa tokko viidiyoo gurbaa qulqulluu kanaaf fideen beeku. Dhugaa rabbii dubbachuuf immoo dhiifama burukeen gaafadhaa. Arraba kan kee jecha kee burukeen jette sana dhaqiitii tufte namni tufen arraabu gaafa arrabni qabbana teessee ofii ibidda bakkee nama keessa jedhu namni soba si'aa jechuudha. Kanaafuu utuu nama tokko warraaf abbaan manaa walitti ilaaltu tettee akka talbaa darra buutee xaxxaa tufte hadha dhuftee viidiyoo baatee burukee dhiifama gaafadha. Gadaliin seenii deemee achi bakka inni jirutti dhugaa rabbii dubbachuu gaafachuu barbaade burra gaafa inni buttaa jiraatti deebi'ee bilbilii dawwalii dhaqi miila isaa jilba isaa harkaan gaafi dhiifama gaafadhu. Janaasaa dhiifamni qalxiidhuma inna sabiskiraabiin kee kuma godhan guutee sa'aatiin kee sii deebi'eera miti viin kan kee sila gadi kufe sii deebi'eera baqa. Caraqonni yeroo qaban bakka arrabaan jaallatanii dhaqanii dhufaniitu si ilaalanu viin kee dabalee kuma sabiskiraabii kuma godhan galteetta amma kana booda ammas dhiifama jetta yeroo darbes akkana dhiifama gaafattee kaatee nutti ol deebite jechuudha. Dhugaa rabbii dhiifama yoo gaafachuu barbaade bakka burraan jiru deemiiti miila burraatti kufiiti dhiifama gaafadhu. Kana booda gara viidiyoo baatee dhiifama jettee hin dubbatin maqaa burukeen Janaasaa qulqulluu.